Haa, biyya namaa yaa biroo, wanti biyya hin jiru, maashaallah, biitiin bareedu, biyya hin jiru lasan. Gartee? Fakkeenyaaf mi'a adamma rabbi sittiin godhin silaa kaatee amma Ameerikaa dheeyte na bira. Mee ni yaadatta mi'a kuusan? Akkam jechuudha, boona ni yaadattaa kan rabaa misaa qabu. Boo, aadaa qorii na qabaa mitis. Si yaadachuu dhiisiiti. Yeroo maal xayyaara irraa qabu jee gabboo achi deemsanii gartee. Oromichi jiruun baankiin isaa bichaa qaba. Maashaallah, maashaallah. Waantuma ta'e irratti. Ayyee, waa rabbi si haa silaa gaa meeqa faana ergiftan silaa? Ati amma hedduu dalagaanis ulfaataadha beekee faranjii kanatti. Kin isin uummanni Itoophiyaadha. Maqaa kana uumama lafaa fuunee gartee yookaan dolaara waggaa jaan uumama hammaaranii fidan isin fakkaata. Ati amma fakkeenyaaf amata 20, amata 40 kana kutaantaa faranjii dhiinee fina beekee miti. Amma so ati saayiba gaa maal goota, anis waan jumaadhaa fi baattii 3000, 2000 akkasumas hin facaasaa dhisi. 2000, 3000. Yaa. Wallahi haraamna godhan fedhu 2000, 3000. 2000, 3000 haraamna godhan. Wallahi haraamna godhan. Rakkoo qabdan bara uummanni Itoophiyaadha. Ati amma barnoota kee irra jabaachuu qabda laala. Waan biraa fudhadhisi waan hin tajaajilin, barnoota kee irra sin gargaara. Waan dabtaraa waan hunaa kana. Dabtara maali? Hin deemtu akka kanaa, rabbi hin geessu. Hin deemtu. Nan deemta wallahi, aadaa rahmaan hin jedhama. Biyya faranjii itti fakkaatte isa himaatu dubban jee rabbi isaa geessu. Oo, saatis rabbi waa godhu boo. Silaa sii dhuftee maal liqimse waraqaa ta'e? Oo, saayiba kanaaf bitaa bara dirana garaa. Deem lakkee. Inni si warri Itoophiyaa kun bara. Dhiisi narraa. Kanamaanuu battalaa rakkoo Si harka keessa. Summummaa isaa akka irraa dhiisi. Saayibummaa yaadee jirtu maasitti itti hin beeknu.